Deeziin dubartii da'umsa jala geessettudha. Haati ishii garuu jalaa boqottee yookiin immoo jalaa duutee jirti jechuudha. Akka tasaa otoo hin beekamiin harmeen ishee jalaa boqottee. Deeziin eenyu yoo jettanii haadha manaa Aleeksii jechuudha. Akkuma beekamu lammii Faransii kan taatedha. Garuu haati ishee immoo lammii Itoophiyaa kan taatedha. Yeroo baay'ee haadha keessan irrifaasisiina. Yoomiyyuu taanaan jechuudha alagaan alaguma. Dhiiraaf jettanii haadha keessan rifaatuun hin qabinaa jechuudha. Nagaan isiniif haa baay'atu hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa nagaa kooti nagaa guutuu nagaa irraa afaan qabaa. Har'a maal yoo jettan jechuudha. Akkuma beektanii diizii kanaatiin hedduun keessan tiktookii irratti ni beektu jechuudha. Haadha manaa Aleeksii kana. Egaa yeroo jalqaba irratti yeroo laayivii tiktookii irratti dhufan jechuudha. Haati manaa diizii kuni sirriitti afaan Amaaraas hin dhageessu. Irra caalaatti kan isheen haasoftu afaan Ingiliffaati. Haati ishee garuu afaan Amaaraati kan isheen haasoftu jechuudha. Otoo laayivii irra haasa'aa jiraniiti Aleeksii kun immoo Tigiree beektu baay'een keessan jechuudha. Yeroo kana ishiin Amaaradha. Aleeksii immoo haati diizii Amaaradha. Aleeksii immoo Tigireedha jechuudha. So gizee jammaraa yaada jaalalaa yookiin immoo gaaffii jaalalaa yeroo diiziif qopheessetti yookiin dhiyyeessetti jechuudha. Akka diizii qofa jaallatu yookiin immoo haadha isheedhaan akka hin feene yookiin arguullee akka hin barbaanne dubbatee ture jechuudha. Baay'een keessanii beektu kan afaan isinii galu jechuudha. Intala malee haadha hin jaalanne jechuudha inni. Innaa maal jechuu barbaadeeni namni tokko jechuudha. Waaqayyo lubbuu ishee amaaru akka tasaa duute jechuudha. Maaliif namni tokko gaafa wanta tokkotti cabu namni ilmoosaaf jedhee waan hedduu ta'a jechuudha. Diiziin ganaa haadha ta'uudhaaf adeemaa jirti. Gara fuulduraatti waaqayyo keessaa ishee haa baasu. Ganaa haadha taate argiti. Maalummaan haadhaa isheef hin galle jechuudha. Tokkoffaa yaada ijoollummaa qabaatti. Lammaffaa immoo maalummaan haadhaa galuu fi dhiisuu ni danda'a jechuudha. Namni hundi haadha walqixatti ilaalu. Haati garuu madaala hin qabdu. Haati qixxee hin qabdu. Haati persentii kanaan hin madaalamtu kamiinuu jechuudha. Haati haadhadha. Haati nama kamiitu haati qaaliidha jechuudha. So qaalii haati ishee qaalii ta'uu otoo isheef hin galin garuu mucaa kana yeroo inni haadha isheedhaan hin fedhu diiziif qofan fedha yeroo inni jedhee yaada isaa ibsatetti jechuudha. Namoonni miidiyaa irratti ba'anii baay'ee dubbatan kanneen akka Yoonii Maanyaafaa kanneen akka Saariifaa kanneen akka Roozii moo Doozii jedhaan Ameerikaa jirtu kana fa'a namoonni baay'een yeroo sanatti jechuudha sagalee isheefii ta'anii akkamitti intala jaallattee haadha jibbitaa kan jedhan baay'ee irraa dubbatanii jiru. Abbaan Roozii kana hindu'eera ta'ee hinjira ta'ee hin beeku garuu waa'ee abbaa hin kaasna isaan. Haati waan baay'ee namaa taati. Haati aarsaa hedduu namatti kaffalti. Haati akkanatti nama guddistee haati akkasitti isheef jettee biyyarraa gara biyyaa naannooftee ilmoo tokkittii kana qabdi obboleessan qabdu obboleettiin qabdu mucaa tokkittii kana qabdi jechuudha. So baay'ee mucaa ishee kana akka jaallattu miidiyaa irratti illee himtee jirti jechuudha. Mucaa koof waa baay'een ta'a jetteetiin jechuudha diizii kanaa fi haati akka kanatti aarsaa kana kaffaltee otoo mucaa ishee guddifachaa jirtu gidduun jaalalli qabee egaa jaalalli immoo akkuma beekamu jechuudha namatti hin fakkaatu. Dhiirris ta'e dubara akka gaafa wal argan sanaa namatti hin fakkaatu jechuudha. Gin jaalalichi sun qixxee haadha ofii namaan ga'u. Otuma namni kamillee hangam isin jaallate hangam isin mararfate haadha kee hin jaallatu taanaan qileetiin gadi mataansaa agalagalu jechuudha. Haadha keef siin adda baasa taanaan siin akka haadha manaatti siin ilaalu taanaan haadha keetiin immoo akka haadha isa deesse kanaatti ilaalu taanaan qileetiin mataatiin gadi agalagalu dhiirri kamiyyuu taanaan jechuudha. Haati ofii jaamaas taate duudaas taate naafas taate bareedduus taate fokkattuu taate ishee bareedduu kana ishee siilii fakkaattu kana kan baase eenyu haadhitti masana jechuudha. Egaa haadha ishee kanaatiin haala kanaan Aleeksii sun yeroo duraa baay'ee hamilee ishee cabsee miidiyaa irratti namni ba'ee dubbatee hamilee ta'anii fi namoonni baay'een ayizoo abshir ishee anjanii diiziin garuu intalli ishee hin dhageenye jechuudha. Hamma kana erguma inni akkas je'ee miidiyaa irratti bahamee akkamittiin sabaan nu qooddee gandaan nu qooddee Amaaraaf Tigiree maal jedhanii irratti dubbatanii ishiin garuu
homaa takkallee gurrattuu laanne jechuudha. Maali afaan otoo afaan hundi ishii fi galuudha baateetillee hanga tokko jechuudha. Haati ishee afaan ishee waan beektuuf waan Aleeksi jedhe sana haati ishee ifa gootee himteefi jirti. Garuu diiziin gurbaa sanarraa deebi'uu hin dandeenye jaalalumaan itti fuftee jirti. Kunoo har'aa jaalala sanarra darbaniitu gara sargii godhachuu gara ilmoo godhachuutti adeemaa jiru nama rifaasisa jechuudha. Har'a garuu yoo teesse ilaalte yeroo gara haadhummaatti adeemtu yeroo kanatti qophaa ishee obbiraa nama takkallee yeroo hin qabnetti haati ofii otoo nama bira jiraatte otuma gaafa waan fe'e ta'eeti yeroo itti da'uu geessu kanatti haadhuma isheetu isheef gaachana ture. Dhugaa dubbachuuf eenyurra halagaa kamirrayyuu qixxee haadha ishee kan ga'uufi hin jiru ture. Garuu gaafa deesse ni gaabbiti. Iddoo irraa fidduu dhabdi jechuudha. Haati ofii gaafa nama bira dhaabbattu bakka dhibeen hundi namarraa ka'a jechuudha. Ani sii jira yeroo namaan jettu haati. Garuu har'a wayyootoon haadha kootiin guyyaa sana haala kanaan gaddisiisuudhaa baadheera ta'ee kan jedhu isheetti dhaga'ama jechuudha. Teenshinii hedduu keessa galuu dandeessi. Har'a nama garaatti waatudha. Nama lubbuu lama ta'ee jirudha jechuudha. Yeroo kan rifaatu yookiin immoo naasuun isheetti dhaga'amuu danda'a jechuudha. Waaqayyo ishee ajajjabeessuu kana keessaallee waaqayyo nagaan ishee hiiku jenna jechuun namni tokko gaafa miidhamu gaafa rakkatu namni jaallate otoo hin taane jaalalli nama qabuu danda'a, dogoggoruu danda'a, yaanni har'a namaa galummoo kaleessa namaa galuu dhiisuu danda'a. Baay'een keenya jechuudha. Baay'een keenya otoo haati keenya beeloftu, otoo abbaan keenya beela'u, otoo obboleessi keenya obboleettiin keenya beela'anii dhiira kan qallamnu baay'ee keenyatu jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan haati keenyi otoo mana dhimpuu keessa mana baqa hin jira miti mana haati keenyi keessatti hin gammanne keessatti orma gammachiisna jechuudha nuti. Baay'een keenyi keessaafu shamarran biyya Arabaa yeroo deemnu jechuudha. Kaayyoon keenyi inni guddaan karoorri keenyi inni guddaan dhiira waliin bakka dhiira gammachiisutti fiigna jechuudha. Dhugaa dubbachuuf dhiirri akka gammadu goona. Garuu qixxee haadha ofii kan namaa ga'u hin jiru. Dhiirri gaafa barbaade si gatee deemuu danda'a. Dhiirri gaafa barbaade si tuffachuu danda'a. Haati kee garuu fokkattes maal taates haati kee siin tuffattu si faanuma jirti jechuudha. Kanaafu adaraa keessan namoonni dhiiraaf jettanii maatii keessan jibbitan, dhiiraaf jettanii maatii keessan qooshistan, dhiiraaf jettanii maatii keessan gadi qabdan, dhiiraaf jettanii gargaarsa maatii keessan irraa kuttanii namoonni baay'een haadha isaaniif birrii 10 hin laanne jechuudha. Dhiiraaf 10,000 laatu. Dhugaa waaqayyo siniin jedha. Han obboleessa isaaniif kaardii guutanii hin beekne dhiiraaf bajaajii bitu jechuudha. Kanaaf of eeggadhaa. Qixxeen haadhaan jiru jechuudha. Haati takka namarraa deemnan abadeen itti deebi'uun hin jiru jechuudha. Seenaan ishii immoo deebi'ee nama keessaa hin badu. Caba namatti ta'a. Naafatanii hafuu namatti ta'a. Yaadni ofii caba ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een barumsa baay'ee irraa baratamuu danda'a jechuudha. Haati ofii gaafa jirtutti gaachana ofiiti. Sababiin haati ishee itti duute immoo akkuma carraa reefu gara biyyaatti deebitee biyya dhuftee kaatee xiqquma takka dhukkubsatte xiqqoo deemtee dhaqxe jechuudha. Hospitaala deemtee dhaqxe yaa otoo dhukkuba hedduu tokkoon dhukkubsatiin garuu achumatti duute jechuudha. Dhibeen ishees hin beekamne maaliif akka tasuma marfee dogoggoras ta'uu danda'a waan adda addaas jechaa jiru garuu waaqayyotu beeka isa kana. Dogoggoraa hani waraanamte maalii ajechaa jiru malee fayyaa deemte ofan ilaashisa jetteetuma deemteetiin achumatti haftee jechaa jiru garuu waaqayyo lubbuu ishee amaaru siniin jedha. Unimmoo jechuudha. Warri jala jirru kun immoo maal baranna haati maal akka taate gochaan haadha maal akka ta'ee fi oolmaan haadha maal akka ta'e irraa barachuu qabna. Gaafa haati keenyi akka haadha keenya ofitti hin gaddisiisne jecha haadha keenya otoo ageenye yaada haati keenya nuun jettu totolee jenneeti gaabbii keessatti nama nambisu jechuudha. Amma isheen kun gaabbii keessa deebitee fiduu hin dandeenye gaabbii ajaa'ibaa keessa galtee jirti jechuudha. Sanuu yeroo kanatti yeroo itti haati ajaa'ibatti ishii barbaachistu kana keessatti haadha ishee abu'achuun hedduu nama gaddisiisa.
namoonni tokko immoo kan maaltu nu gashes kan jettan jiraachuu dandeessu nama gasha jechuudha nama ilaallata jechuudha kanarraa barachuun immoo dirqama keenya siniin jedha boleewwan kiyya qaalii dogoggorrii yoo jiraate yaadaa fi qeeqa yoo qabaattan illee sinillee koomentii jala kaa'uu dandeessu viidiyoo kana ani namoonni baay'een kan afaan kana ageessan jirtu kan immoo dhageenya jirtu irraa barattu laati nam tokko nam lama irraa qajeela nam tokko nam lama irraa barata je'eetiin malee hamma kana waan anaaf faayidaa qabaateetiin miti siniin jedha turtii gaarii siniin haa ta'u nagaan oola.